Dhimmi kun dhimma ummataati. Dhimma ummataati immoo gaafa jennu musliimni fi pirootestaantiin waaqeffataa maaltu isa galchee jedhanii warri nuun falman jiru. Maalidhaaf isaan hin galchine afaan keenyaan baranna jedhanii nu gaafachuudhaaf mirga qabu bara. Maalee qarshii miliyoona 35 kanaa? Qarshiin sun eessa deemee eessatti ta'aa jedhamnaan kallattiidhaan fe'amee dhaqlaayi beektakinatiitu akkaawuntii isaa keessatti kaa'amanii warri achi jiran agar asirkatiinis kanarratti aangoon qabu. Ilaalaagaa maallaqa achi argamuun misooma hawaasaa hedduu saffisiisuu ni danda'a. Misooma mana kiristaanaa hedduu saffisiisuu ni danda'a. Rakkoo hawaasaa naannoo sana jiru, hawaasa naannoo qullubbii miti barri godinuma harargeerra jiru iyyuu rakkoo hedduu piroojektii hedduu gochuu ni danda'a. Amma bara guyyaa takkaa waan argameen isinitti maal jedhama? Akkaataan itti maallaqa fayyadamu. Bu'uura hubattaniin xiyyeeffannaan ibsichaa duraan dhala 8 bara 2015 sanadna wal ta'iinsaa sanarratti walii galuu isaanii abbootiin keenya gama lamaaninuu jiranii ibsa laatanii turanii. Haa ta'ullee malee akkuma ibsa laataniin abbootiin keenya dhaabne dhufanii episkoopoosota as jiranii fi tajaajiltoota isaan ni ilaallata jedhamanii too yaadaman mari'achiisuudhaaf yaalanii turanii. Egaa akka walii galaatti araarri kuni yookaan immoo sanadni walii galtee kun akkamitti hubatama? Barbaachisummaa irratti tumaaleen tumaman sanadicha irratti jechuudha akkamitti hubatamu? Qabxiilee walii galtee jedhamanii qabxiileen kurnan tarreeffaman akkamitti hubatamu kan jedhamu irratti marii bal'aa erga taasisnee booda walii galleetoo isarratti hundoofneeti egaa kan ibsa kana laachuu dandeenye. Meegaa kanarratti sirriitti gadi qabanii ibsa laachuun waan barbaachiseef ibsa barreeffamaan laanne irratti ammoo irra caalaa ilaaboreet gochaa jirra jechuudha. Tokkoffaa sanadicha irratti akka walii galaatti hubannoon nuti qabnu kana dura kan hubatamaa ture warri tajaajila afaanii ilaalchisee falmaa turan akka gooftatti warri immoo kana morman akka garbichaatti hubatamaa kan turanii. Sababa kanaan utuma waan sirriiyyuu goolee jirru akka waan balleessaa raawwanneetti dhiifama gaafadhaa qofaadha malee kan jedhame garee sanaan walqixa taanee warra waliigaltee raawwachuu dandeenyu akka taanetti hin hubatamne turre. Waliigalteen kun yookaan immoo walta'iinsi kun garuu maal agarsiisee isa tokko gooftaa isa biroo garbicha otoo hin taasise garee keenya dhiifama gaafataa otoo hin taasise warreen nu waliin waliigalan waliin iddoo walqixa ta'e sanada nuulaate waan ta'eef ija gaariidhaan ilaallaa jechuudha. Qabxiin inni biroo yaadattu taanaan abbummaa abbootii keenyayyuu hin fudhanne ture warri nuun mormaa turan. Abbummaa isaanii qofa miti seera qabeessummaa isaaniitiyyuu haalaa turaniyyuu. Amma garuu sanadni kuni abbummaa abbootii keenyaa kan hin aalle fi seera qabeessummaa isaaniitis kan hin aalle waan ta'eef ammas akka gaariitti hubanne jiru. Qabxiin sadaffaa argitanii kutaanan dhimmi araaraa gaafa ka'u nuyi kan xiyyeeffachuu barbaadu qabeenyaa araaraa irratti malee araaricha irratti mormii akka hin qabne ifaan ifatti agarsiifnee ture. Qabeenyaa araaraa yoo jennu wanni ganama galmaan ni geenye jennee too itti kaane yoo daandiitti hafe wanni itti araaramuuf hin jiraatu. Garuu immoo wanna itti kaane kana galmaan nuuf ga'a taanaan immoo sababni itti araaramuuf hin jiraatu inni guddaan kaayyoon keenya galma ga'uu isaati jennee too yaada keenya dhiyeessaa ture. Keessattuu gama muummicha ministeeraati yaadni araaraa gaafa ka'u gama keenya mormiin tokko iyyuu ni yaadne. Haa ta'ullee malee mormitoonni keenya gama muummichaatiin yaada araaraa ta'e akka interfiiransiitti hubachaa turanii jiru. Akka hojii mana kiristaanaa gidduu seenutitti hubachuudhaan miidiyaalee adda addaa irratti ibsa laachaa turanii jiru. Ilaalcha kanarraa of sirreessaniitu lakkii rakkoon qabu ni araaramnaa jedhanii sanada walta'iinsaa kana isaaniyyuu mallatteessuu isaanii nuuf piroogiresii guddaa. Kanaafuu qabxiiwwan sadan kanarratti hundoofneetoo akka walii galaatti sanada araaraa kana ija gaariidhaan hubachuu keenya mirkaneessuu fe'e. Qabxiin lammaffaa barbaachisummaa ilaalchisee kaasuu barbaannu maalidha? Oromiyaa fi naannolee biroo irratti afaaniin wal qabatee gaafii tajaajilaa ka'uu fi deebii laachuu waan barbaachisuuf walii galtee kun barbaachisee jedha. Marreenis kanuma gaafannee bara Oromiyaa irratti gaafii tajaajilaa
Nijira. Gafin tajajila kun immo afan Oromo tinin tajajila mneda. Oromia kufa miti nanule bilot ratisi afan sabab sablam mitin in tajajila mne gafin jiru nijira. Gafin sun debi argachu kaba. Ya de jiru nanu fikan kasa ture. Kanaf debi la tu barbachisa wantef. Walte yin shikuli ni barbachisa tumajib kana. Bayit halagarikan furan nijira. Ega berlinan abtile kurnan waligal terat ka angkan to kula ma jenne to lar dafi niyalla ni gabasina aga umni kenye dan deni lakos to kurati man jena nanno oromiyati bernonni qedasen akasmus tajajiron ni biro afan oromotini akka kennamani fi warri jalqaba manimmo akka tijabatani ittifufani waligal sani to meje Nusi fani fati kanje ni kanu mada. Nana orang meyarat, tajajin apa orang romoni berbaca. Kedah sih apa orang romoni berbaca. Okan imut sendiri kan, tuh apa orang romoni berbaca. Tajajin orang ni berotis, tajajin orang ni beroni juga. Sirni coba mari arau kita, maafan kami arau kita. Sirni tak kiri apa mari kiri arau. Sirnon ni cithi mana Kristana jenne tu, akam mana Kristana tu dekno, apa mari kiri arau kita maju. Tajajin orang ni mau sekular tan, tajajin orang ni beros juga. Kamu ni Kristana lakwe. Tajajin orang ni hundinu. Afan Oromo tin is akkalata pakenya mani kristana mana barnota paketti ben tin jira gara amboyo denten mana barnota abdi boru kanje da muni jira mani barnota abdi boru mana kristana tin kani banan gargarsa biye japan tasfani garu mani kristana mani barnota abdi boru afan mani tin barsi san gafe afan mari fati ko fara tin barsi afan Oromo tin barnota la chanje kana mu tajajiro ta biro yo jedemu tajajira furwa ko fu tajajira furwa tin ala mani kristana tajajili shella tin jira tajajiro ni boye tajajira fayya taw danda Tajajiro bernota tahu denda. Tajajiro tahu awasuma denda tahu dendo. Tajajiro ni kan nengun dino. Afan Oromotin latamu kabu, warijat kaba manimu cemani tifufu kabu. Kanu wali gan. Kapten lam mata malina. Oromia fi nandole biroti. Ega isakana yona kasu. Ifa kapten toko fati senade bisu. Imi kuni fedi umat tahu umsau batame jiraja cemani acuraji. Kanawa iye ti berban. Mali berban nasihatani. Namun ibayin demi kuni imma namu tak umfa akat enti ib superman. Yokan ibu imma papa so tak umfa akat enti ib superman. Dogo koran demi kuni imma ummatat. Imma ummatat imu gafah jemu muslim ni fi protestan ti wakaf pada mal tu sakar cje jadi warin umfa manjur. Mari langsan ingat cina afan ke inya beran naja jadi ibu gafah curaf nirga kamu ber. Nun ber undai yul lalu curaf dikka makamna. Warafan dah dubatan lalu curaf dikka mak yokaban ne. Gafin pun gafin umat hati je tu. Malu fi mani Kristana warra aman dan kofan itu kan. Sehingga besu kabdu. Warra nama ni aman si su kabdu bersih istri tu itu. Warra mo syakani berbanu aspiracu berbanu jadi ni tu banis aman si istri debi su kabdu. Karena bot cuma fi mo ada cuma aman ti waktu jiran ni porto porto aman ti pun dati fi you afan isani ti wangela bersih su kabdu ikuni demand di umat hati. Karena kofan itu public interest ini jiracu sahwan ti agar sisu. Hera motumma wan najeda mutuje fakenya fakana no romiati heri motumma na no romi afanu ji motumma na no romi afanu romotje afan bar mota safanu romot akana no romiati etu afan saniti namoni barachu barbada kana kuma ega mani kitae majority afan oromoti kani ni barachu na no romi arachu kana fu kun public interest dajechu umman na no sana afan koti na dubatamu values in kiya dudan kiya hubanno ke sagalu kaba Adangko, enyumangko, gadangko, bifa hin ni damnen wangeli lalabamu kabaja eto gafacha jira umani kuni jatuh. Karena itu it's public interest ini kun heramu tu mara ni mor ni mada. Public interest ini kun imo, jadi umat aja cukup di public interest tu nanjero. Morali hamile umat arra is ni mada. By the way, wani mana kristana ke sakti lalabamu fi kitab oleh rat berre famus hamile ummatatin wantun wali tibu nijiru jenni falama tu rejiru. Bagainya kitab oleh mana kristana rat gala fi shankilla jenna meto kan ibsa me nijiru. Kaman ti jenna meto kan ibsa me nijiru. Wan hamadam, wan foku foku ta indetun. Amma ga rakwa kana hun dafuru fi wangena hun dafi yu afani saatin babalisun fede ummatatawu nisamir kanaye jira da kanje chajiru walhe insi kunidetun. Karena fedi umat air katanya mau fedi umat akan khabar juni berbaca sahaja kan ini macam mana? Kalau mana nuti berada yang kita fikir faham tu resahan nufir kan? Isteri wanita itu ramai jen. Ini bro Romia fi nanule bro rati mana Kristana datang bandi juga? Datang di kemen? Tajajilan kapan? Tajajilan mana kapan?
bajatan kabne meshale kulkullu tajajilaf barbaachisan hin kabne nichu rakko manne kristana kanafudaf yero baaye furmani fudatamu twafi shama mal malirdu garu rakko manne kristana kanafudaf hojin dura hojetamu qabu wangela lallabu ummatu manano sanawto wangela lallabne garamana waqayyoti debisu dandeenye ummatu tisuni manne kristana digaman ijaru nidanna mallaqa qabame guutu gochu nidanna rakko dinagne jiru rakko gama meshale kulkullu tin jiru furu nidanna ummata sanako famiti Bajetan ti mana Kristana berat berat argam, kemana Kristana berasor bocor di dalam. Bagaimana dengan da bulca mana Kristana Gabriel pun lebih yonang gafat tu, jia mude kasa galiti kulkulu Gabriel kanu gafi, karshi mereka tu argam ye jadi tan gafat de. Million sutro mission argam ni nanti, million sutro mission je cum in cash, wae worke. Wae meshale baye gati basallachu kana kesati namata mallag qabeenya wae otiyon kennemu denda holan kennemu denda lukku kennemu denda wore ga karadatat wonni gele jiraachu denda amma kallakka wame mallag qofa ikash kanyaati qofa karshi miliyona subdomishan mare karshi miliyona subdomishan kana oto sitna di tifayedamne manne kristana digaman manne kristana midaman mufijaru denda Karshin sun esa deme esa ti taaja damnan kallati dam fe ame taklai be taknati tu account isa ti esa ti ka amane worri achi jiran agara sukati nis kanarra tangun qabu ilalaga mallaka achi argamun misoma hawasa hetu safisi suni danda misoma mana kristana hetu safisi suni danda rakko hawasa nanno sanajiru hawasa nanno kullubbi miti barri godinu maharange ra jiru bar rakko hetu projecti hetu hetu bochukan solve gochu ni danda Ama bar guyya ta kawan argamen sinitti majraba guyyo ta birorratti mo ogabu tu daliwan argamen yo walitti datan akkatan itti mallaq fayedam qisasam wan qabu fi male oto gumet bakkara kon jirratti tiye fanne o jenne jira ne rakon kun fu ramayu kanafu dur sakennu kan barbaachi tu lallabo ongila ti fi lallabi wangela yo gal magae rakon qabu manni kristana mallaq ni bakkabrati qabdu bakkara kon jiru sanatti debeto furmata lachu ni danda ini bro, kapti ini kasu perban lakop sedih rati kapti ibsamida. Afan romo tin fi afanota sabab sab dan mitin orami afi nan nole bro rati tajajil tu ta tajajil. Warna afan nan no sana dandaan abile bernota olano kana furawa akalengisan. Akalengisan abile afurawa bernuni berbati sa kanjeng amurat wali galameja. Kunis saksasi gudan, milkaina gudan. Nijras yoje dame mo kanjuru mo jabe sunis ni barbaris kanjuru sunis buat abe santan ubar betul lah jitu abile bernot olano kana furo arumia rejre me oromo me kale insani to tajajira wangela tif bobba sani rakko oromo yo kani mo sabab sablami biro kam kam ki kani jenne to gafa gafa no ba ni tik koda yo kani jiru jitu ni denda kana fu amma mat tajira gaba to kon abile bernot olano afurowa kamane kristana kollejo ni to denda Habana bani tok akoromia fi dan lo libro tejo lameso original mo hajajabe famani kunis kan tiga baca ko beta ni furan abdi ni bro la ko sa furat kanip same nan no oromia ratti bi yo talanda ba jiran ratti afan oromo tin episkoposo ni tajajiru dandaan chamsa ufturat akamu daman wali galle jira tanjeb kana ifan ko furan nus kan maga baca jira oromia balloda lafshi ballada samshi ballada Resourcing, yokan abe mission mana kristana guma charger tummo olana da isma kun lubbi karshi miliyona sodda mission ikana ilana innum tu data ga ta uri danda dinagde finne ratis sat sabamu dinagde oromia ti jene asa uri danda ma guma chu oromia dinagde finne ratti go charger heddu olana da jettu uri danda ma dinagde finne kana ke samo ta jajira mana kristana ti dinagde olajuru dinagde oromia ti yojenne Gerumbo papaso di Oromia hujiran diote, Oromia ratu papaso di madde diote, kuni rakpo wante, kuni tu furamu ka wajet chaturre, kana tu furamu wajet chura, mura ke wata kana tu. Kana tu, amma nuzi kanjet chaturu, even biyota la lama miti sadar ka ana tu papasi ni barba chita kanjet chaturu. Wali ka undan da uka, wali ni toko amma wakenya kara ka wali na shwali ka, wali na anole digdani idam mo mega ka. Digdani? Buddha. Buddha. Anole head of kesa ka. Ilala ka, wagati alto ko,
gava tawoni bawu yunande moto jede papasin toko baka jeje anande moto jede walingawu ndenno menne kristana hundemo ala kese jira walina ga wuyo jede papasin toko gongu mayadam kana rakko kan sadarka nuhi iksisu dandaun sadarka composition in sinodosi hunda hammatatu dandamu sadarka sinodosi composition in sinodosi gare toko kofa hilogne sirresu dandaun abboti kanne filata manito akka iyata ni barbanna kuni mo tau qabada ra umayyu kanfalmu qabnu manif kuni tayo tunde rawotin sisa akku majedemit akala sabuna ni kanfalmu qabnu akku majedemit walma filatu qab kan abboti gama kenya niskiran gama sana niskiran filanno kanarrat yo hirmatan abboti gare sana jirani wani yada sani fedi sani galmani sani fgani qofa filatani nuti kanin filanne sabab ni tebis opposi tau dandawu injiratu ukajeb inni bro lakomsa shanirratti abbotin sadan ebifamonni papasonni mudema rawotani iddo sani durat akka deebi ani jedame to tumame jira kuni nuf akarakotin ila malfi kanadro malde chatrani dogma chapsani juru nwari lakaw mukabani je chatra kanona chapsani juru ifama ga fata made sin danda je chatra amma wayen dogma fe jira wayen kanona fe jira amma wayen ifama ga fata ni sedu kabutis ha fe jira amma wayen ballesa ni juru yu ha fe jira amma marde chatru mu kotai Malu jadi ni apa kerja buaya, hunde, erga, mulut, tayin si kuli rawat, tapi bodoh. Baka abed is go jadi ni kerja cat lagi. Abu di kerja malu mari cat nunggal aja ni tuh. Sarerka kerja raga musa nufa jayban. Sarerka balalepan nara lucky. Wanita yang juru anggo kesani, poji kesani, terjadi lah kesani nitipu ni dan desu. Mana kesani itu jerat ni dan desu. Jadi itu murtau nisa nuf injifanno gudara. Akhamin mo abboti episkoposo ta kana wani hariro kaban ilati se tifufu dandau kan jedu mariya chudan kan rawon ka je chuda ima miliya da fisin ta wuje chuda enni bro la kosa ja arratti abboti episkoposo ni mudaman ilati se abboti episkoposo ta mudaman ilati se kani murtae akoli gala yali chali fuda rada debe se jira fana mari fatini si dubadu bachuda fi wali galte kanarratti wantota tuma man kesa kan mutin fudan ninjur garu lakobsa ja kanarratti episkoposoni muda man kuni yo ango sanitra habu anjedame dogogoro dogman dijala erga puani bodammo amma mo irade biani amuda manis yo jedame dogogoro dogman dijala muda ni sanimmo sirri bi fijechunis dogogoro dogman dijala gama tokkonimmo Abang itu wali gal kicca, akta wali galat, ane jiran sini kicca je. Kenapa? Rakko dogma kan akam itu agi kuna, nubrati ijodu bi kan teh. Rakko dogma kan hi kuna Maria cuka. Bane wali gal teh kan si murmi lo, kuda ane jiran ya kicca sa. Garumbo kuni Maria an aboti laman walga ani malati kuni faida walau mana kristanat. Mana kristanat kuni kawadi ni tiojen, dogma kuni yojabe. Mana kristana tanap sena sek eset sena burra cawan tahu fi dogma kan ekun warre nomor menirai sana gam wan teh fi teh nyeto gadik abne irrat mari kan na akka wali galati garu akti lakop sajar ratis if samir rati wan take gut mambu tu tifuna cukeni if sumbar mal ini bro lakop sajarba irrat kan teh ini jira imma burjinsa imma finansi imma ramadi imma katarri hujat total ilaji serak kujur Rakun bukini segari akan jadi falmat. Rakun kuni akan from oli galani. Rakun akan abe semua akan jadi bayi falmat. Rakun firan, antiran, gosan, afani, walfilatani, lagan, walfilatani, walmudu, uji walikenu, walramadu, walkataru akan jadi seri kita sendiri. Rakun kuni walnoke segalun sah bayi itu terlebih. Gama katar ni tenis nama kenya kataru dah rakun akan jadi. Nama Kenya sah tau, nama Brando, nama Kenya orang je, nama Farro mau dapat tuan cukup tu. Balai pun tentu nama Kenya tau sah, semua ni seni fiksum berbanda. Garu, aku mai Yesus si sana azmi kita ni tiada cuka. Nama ni idul adu tasa hilirah fatuan kehilan. Nama Kenya jadi tau ibse. Garu, nama Afan amari fan hindan deh diskarek buat tuan nikira. Afan amari fan tu jumbo tu dan deh seni mataan gubodan. Nama ni toko kanin ni kat ramu dan dau, ramadhi kanin nak cuci dan dau. Akata kanani, kuni serat cuka ber, kan jeca tu ber, amma sa serat ni, kan tu mami jum kanan. Ini bro, hujmat, sadarka, hawas, amma ya kanan, mijatun, sadarka, hawas, amma ya kanan, jitun,
sirreessuu fi fooyyessuun ni barbaachisa jedhamee tumamee jira lakkoofsa sagal irratti jechuudha. Kunis nuuf waan guddaa lakkoofsa sagal irratti otoo hin ta'in lakkoofsa saddeet irratti. Kunis nuuf waan guddaa nuyis kan jechaa jiru manni kiristaanaa tuni dhaloota qubee wajjiniin hin jirtu. Manni kiristaanaa tuni qubee dubbisuu qabdi. Manni kiristaanaa tuni bulchiinsa ishee dhaloota ammayyaatiif mijeessuu qabdi. Hojumaan ishee dhaloota ammayyaatiif mijeessuu qabdi. Hawaasni kuni hawaasa dijitaal ta'eedha. Teknoolojiitti madaquu qabdi. Hawaasa kana bira qaqqabdee lallabuu qabdi. Tajaajiluu qabdi. Rakkoon bara kanaa adeemsa ammayyaatiin hiikama. Amantiin dhuguma kan abbootii keenyaati. Dogmaan dhuguma kan abbootii keenyaati. Bulchiinsi garuu akka barichaatti. Kanaaf akka baraatti buluu qabdi. Bataskaanni jennee galmaa turree jirraa garaafii kanadha kan deebi'ee kanas ni fudhanna. Inni biroo lakkoofsa sagal irratti akka yaadachiisaatti wanni ka'e jira. Wanna jaalala balleessu. Wanna jibba lallabu. Wanna adda addummaa ballisu. Wantoota akkanaarraa of qusachuu qabnaa kan jedhu. Nuyi kana ni barbaanna. Duras waamicha dhiyeessaa turree jirra. Otoo wal ka'iinsi kunis hin uumamin dura jechuudha. Namoonni baay'een jibbaan kan siinodoosii Oromiyaa fi sabaaf sablammii balaaleffachaa turan malee dhuguma wanni isaan gaafatan maalidha kan jedhu ilaala. Namoonni kaan immoo misliidha ta'anii jiru. Warreen isaan hoogganan. Kanaaf jibba kana keessaa haa baanu. Olaantummaa namaatiin amanuu hin qabnu. Walqixxummaa yaadaatiin amanuu hin qabnu. Walqixa walaa dhaggeeffannu. Mirgi dhagahamuu nuuf haa laatamu. Nus carraa argannu. Nus mirga qabnaa. Nus nuyi ilaallataa. Nus waa ta'e jechuu qabnaa jenneeti kan bifa lamaa ture jechuudha. Ammas jaalalli haa dhufuudha kan jechaa jiru. Gama warra mormaniitiin ammas baaleffannaa kun cimeetoo itti fufee jira. Walii galtee kanaaf hiikaan taane laachuun cimeetoo itti fufee jira. Kuni garuu rakkoo nutti uumaa. Ammas gamanumaa akka sirrachuu qabu waamicha dhiyeessuu barbaanna. Qaamni ilaallatu kana nu dhageetu akka nuuf sirreessu waamicha dhiyeessuu barbaanna. Jibbiin barbaachisu kan lallabnu wangeeladha, kan lallabnu jaalaladha, kan lallabnu walii galteedha, kan lallabnu nagaadha. Jibbaan wanti nuti gaafanneen jiru nuyi duras yaaduma qofa kaasne ammas akkasumaan itti fufna. Warri mormaan garuu akkaataa kanaan adeemsa isaan ittiin adeemaa jiran dhaabbachuu qaba. Labsiin waraanaa dhaabbachuu qaba. Labsiin wal balaaleffannaa kanumaan haa dhaabbatu. Ummanni keenya nagaa haa argatu. Sabni biyya kanaa nagaa haa argatu jenneeti kan nuti falmaa jirru. Egaa gama kanaanis wal ta'iinsa godhame onne guutuudhaan fudhannee jirra. Lakkoofsa 10 irratti maaltu ka'ee qorumsoota amma nu qunnaman kana akka carraa gaariitti fayyadamuu akka qabnu yaadni kan ka'e nus akkasuma jenna. Waaqayyo kan jaalatanii fi akka hayyama isaatti warra waamamaniif wanni hundi gaariidhaaf akka ta'e ni amanna nutis. Wanni amma uumame kuni gaariidhaaf akka ta'e. Nuyi eenyuudhaan walloluu barbaanne miti. Garuu akka lolaatti warri jala lakkaa'an jiru. Oromoon immoo namni amma wal jibbeen amma wal lolee wal jaalataa jedheetu mammaakaa. Amma kana dura nu jibbanii fi nu balaaleffataniin nuun akka jaalatan waamicha isaanii dhiyeessina. Gama keenyaanis hanqinni yoo jiraate immoo hanqinoota keenya furuudhaaf nuti qophiidha. Nuun immoo gonkas jechuu hin dandeenyu. Namni dogoggoruun isaanii jiru. Dogoggoroota keenya sirreeffannee akka carraa gaariitti fayyadamna. Carraan gaarii kun maalidha? Wangeela faandaatiin ni babal'ata. Carraan gaarii kun maalidha? Manni kiristaanaa keessummaa ta'uurraa ni baraarratti. Carraan gaarii kun maalidha? Manni kiristaanaa kan hundaa ni taati dhalootaaf itti fufti. Hundumtuu abbaatti ta'a. Adeemsa kanaan dhugumatti yoo deemne hundumtuu qeesaatti mana kiristaanaa ni kunuunsa. Carraa gaariidha kun. Kanaaf kan akka carraa gaariitti itti fayyadamne wangeela babal'isuudhaaf mana kiristaanaa babal'isuudhaaf itti fayyadamuu qabna kan jedhudha. Egaa dhumarratti abbootii keenya kan kaasan maalidha? Kana hunda yoo jennu amma araarri bu'ee yoo jennu xumurame jechuu keenya miti. Qabsoon reefu jalqabamu. Kanaaf haayi fixnee dhimma qabsoo siinodoosii Oromiyaa fi sabaaf sablammootaa kana booda uumaa ajandaa of harkaan qabnu yoo jettan dogoggora guddaa dogoggortanii jirtu. Bu'uura wal ta'iinsaatti raawwatame moo hin raawwatamne jedhee hawaasni kuni akka nuun falmu barbaanna. Ummanni kuni chaaleenji akka nu godhu barbaanna. Bu'uura walii galchichaatti raawwatame moo hin raawwatamne maaltu maal irra ga'e? Amma gaa wal ta'iinsatti yaadame malee yookaan immoo wal ta'iinsa kanarratti qabxiiwwan kanneen irratti walii galame malee raawwii isaatiif qajeelfamii ni barbaachisa. Kun hin raawwatamne kanaaf qabxiiwwan hundumtuu akkaataa itti raawwatu ilaalchisee ibsa adda addaa ibsa babal'aa barbaada. Istiraateejii babal'aa barbaadu. Karoora babal'aa barbaadu. Qajeelfama qofa miti. Kanaaf kanneen raawwachuudhaaf gadi buusuudhaaf hojii bal'aa barbaada. Qabxiiwwan kunneen ibsaman keessaa qabxii lamaan ala qabxiiwwan kaan ammaa jalqabamee kan raawwachuu danda'an. Tajaajila afaan Oromoo lafa qabsiisu, lallabaa leenjisu, luboota leenjisu, dhaabbilee barnootaan banu, kan jiran jajjabeessuun ammuma jalqabamu.
dimma muda ma papa sota silar kise cam sarat papa so ni muda mumane filan mongar war rumah jelka eyut ta akamato kriteria mali apa jelam lu akamita de mi orang yar rapa episkopo sota biro dabalu dabu kanjira ni mikir kanjira ni rati yubar kambra dabalu kabana jeta jira bawa tei sikum jeju kuno jin sar rumah jelka ma muka ba gara waji tar rumah jelka be di kansen akamita rawa tama jura kanjiru media dan ada yang sesat dabari dan kanisim beksik muta ajeju Haga sana tiga rusin opsan muega malra gesan jetani aku mampu nuga fatani takkan nuga fatam perban. Karena aku ada yang sakesa isim beksif na. Haga amma ifsa oto latin turu kenyan ifa magudda sira. Namni ba yen tin kan ni kan nabil bile jira. Kan nab barre se jira u bule wan biro tifis kan barre sa bil bilat re ni jira. Ba yia kan wori ni patan ni beikna. Nuna mo ifsa ken nu kenyan dura maria tuka bra aba jiruka ban ne ra. Oto maria tin ni yo bani. Wali galan ala galan sana abu alat tafu gandeni adat tuma nubidu taka umum berban tokum mana ni kan kana gal mangge an baye o kan demi tokku baye to to ibsa kenne ibsa inni kenne sana mo sinodo sin oromia fi sabab sabra mo ta infura yo jere rakko brasu je kum sabra tu qabso jer qabni kana mo kharat mu jera hamis kanafu imma kan rat wali galu qabna jenne wali galu da fi mo mariya tum barbaaji se mariya na ni mo ero gaba ke satin tumura kale haga gal galat Ibsa ni kan ini najis ni yang ni turun himil kau ni hari gelgalat tu mari accha tu. Karena gelgalat itu hari raga nama yur raga dia bini kabin ta ibsa cara timu bayi wal falmat. Kembali nama gambar tu sudah ru. Segera itu dah. Yad itu pun irat wali gelgalat ibsa kena lah. Tokumma ke nyamu egun itu fufin sekap so kena tu wabi wan ta ev sabo kena ni sinjala berfanne. Ifa masing gafanna full rat timu haga hum ni ke nyadan deh ti. Yerod ayerod ti. Imu ta ibsa tilata murat ti. Okan imu defanu ni sini tilata mukaburat ti. Kan ni sini fikir ni Nuwalin ta tajajili kenye tifufa lallabni wangela kenye tifufa yeroku yero somati soma gudda kana jalqaba jirra somni kuni soma yesusiti soma kana ra e bar gachu qabna soma kana nimo gavin kenye waqa yona ra kanu debi gachu qabna gavi kenye kanu debi se waqa jenne kamanna gavi kana sangafat waqa jenne kamanna namni rawwatumre namo ta rawwatun kana Gafi kenyi kanu debi se waqa jenne kamanna gafi kana sangafat waqa jenne kamanna